Itiyoophiyaan walii galtee buufata doonii Somaaliland waliin qabdu hojiirra oolchitee Somaaliyaan hidhattoota Itiyoophiyaa keessa jiran akka deeggartu dubbatte. Somaaliyaan finciltoota Itiyoophiyaan hidhachiisuu mala jechuun akeekkachiifte. Itiyoophiyaan batii gurraan dhalaa darbee biyya ofiin of bulchitu Somaaliland waliin walii galtee buufata doonii erga mallatteessitee booda michummaan dippiloomaasii Somaaliyaa waliin qabduun wal xaxaa dhufeera. Ministeerri dhimmaalaa Somaaliyaa Ahmed Maalim Fikii akka jedhanitti Itiyoophiyaan walii galtee Somaaliland waliin goote hojiirra yoo oolchite hidhattoota Itiyoophiyaa qabsoo hidhannoo gaggeessaa jiran deeggaruun ni danda'ama. Ministeerri kun itti dabaluudhaanis walii galtichi yoo hojiirra oole hidhattoota yookaan finciltoota mootummaa Itiyoophiyaa kuffisuuf qabsaa'an waliin wal arguuf ni yaala jedhan. Hanga ammaatti hidhattoota barbaaduuf yaalaa hin jirru, rakkoolee jiran hundaaf furmaanni ni jiraata jennee abdanna jechuun Itiyoophiyaan walii galtee kana hojiirra yoo oolchite karaan finciltoota ittiin gargaartu ni jiraata jechuun VOA'dhaaf gabaasee ture. Komishiniin dinagdee dhaabbata mootummoota gamtoomanii Afriikaa fi gamtaa Afriikaatti itti aanaa bakka bu'aa Itiyoophiyaa kan ta'an ambaasaadar Nabiyyuu Daddalaa yaada ministeera Hajaalaa Somaaliyaa akkaawuntii X irratti tiwiitarii irratti kan kennan qeeqaniiru. Deebii kanaanis ambaasaadar Nabiyyuu qondaaltota Somaaliyaa naannoo Moqaadishootiin alatti bulchuu hin dandeenye bakka bu'oota Al-Shabaab ta'anii dhiyaachuun isaanii waan nama kofalchiisudha jedhee yaada ministeerichaatiifis qeequun sochii Somaaliyaa Itiyoophiyaan waggoota dheeraaf hojii cimaa fi carraaqqii gootee xiqqeessaa jira jechuun dubbatama. Itiyoophiyaa fi Somaaliyaanis waldhabdee kana mariidhaan akka hiikan Maayik Hamaris dubbatee jira. Kana malees ministeerri dhimmaalaa fi hoogganaan tajaajila tika masriin Asmaraatti erga pirezidaantii Al-Sisiin pirezidaantii Eritiraa Isaayaas Afwarqiitti erganii kennuun mari'achuu isaanii gabaafame. Aangaa'onni olaanoo masriin erga haala nageenyaa fi siyaasaa naannawa Gaanfaa Afriikaa ibsuu akkasumas hariiroo lamaan cimsuu ilaalla pirezidaantii Eritiraatti ibsanii marii fi malli aangaa'ota masriin kan Itiyoophiyaa waliin muddama keessa jiran yeroo Gaanfaa Afriikaatti muddamni cimee jirutti mudate. Aangaa'onni masriin ministeera dhimmaalaa Baadir Abdullaatii fi hoogganaa tajaajila tika waliigalaa Abbaas Kaameeliidhaan imala isaanii ilaalchisee ibsa masriin dhaabee akka jedhetti mariin pirezidaantii Eritiraa waliin taasisnu sochii galaana diimaa irratti taasifamu akkasumas nageenyaa fi tasgabbii Gaanfaa Afriikaati jechuudhaan dubbate. Qaamoleen lamaan dhimmoota ijoo isaan ilaallatu keessumaa Suudaan, Somaaliyaa fi taateewwan waqtawaa naannawa galaana diimaa mul'ataa jiran jabeessanii mari'achuu isaanii ibsanii. Ibsa gama masriitiin bahe irrattis pirezidaantiin Eritiraan jila dhufeef haala Gaanfaa Afriikaa irratti mudataa jiruu fi rakkinoota naannichaa mudatte jedhan irratti dubbate. Akkasumas haalattii nageenyaatii fi tasgabbii naannichaa cimsuun danda'amu irratti ibsa kennanii jiru. Itiyoophiyaan waliigaltee ulaa galaanaan bulchiinsa Somaaliyaan qaama kiyya jettu waliin taasifte Gaanfaa Afriikaatti muddama uumeera. Kun birmadummaa kiyya dhiiba kan jette Somaaliyaan biyyoota Itiyoophiyaa waliin hariiroo gaarii hin qabne waliin hariiroo cimsatteetti. Dhiibbaan walqabate muddama bubbula Itiyoophiyaa waliin kan qabdu masriin waliinis waliigaltee waraanaa tolfatteetti. Masriin Itiyoophiyaa mormuun durumaan Somaaliyaa kan deeggaraa turte yoo ta'u, Eritiraanis irra deddeebiin pirezidaantii Somaaliyaa simataa turte. Waraanni masriin Somaaliyaatti bakka humna nagaa kabachiisaatti babba muraasa duras xiyyaaronni waraanaa masriin meeshaa waraanaa fi qondaaltota waraanaa qabatanii Moqaadishoo qubachuu isaanii gabaafame. Kanaan immoo Itiyoophiyaa fi Somaaliland yaaddoo ibsaniiru miseensota federaalaa Somaaliyaa fi miseensota mana maree Somaaliyaa keessaas kan mormii ibsan ni jiru. Itiyoophiyaan mootummaan Somaaliyaa qaamolee alaa waliin ta'uun naannicha jeequuf sochitti jira jechuun himatteetti. Teerri muummee Itiyoophiyaa Dr. Abiy Ahmedis qaamni Itiyoophiyaa weeraruuf abjootuu dursee si'a 10 yaaduu qaba jechuun akeekkachiisaniiru. Garuu qaama kana maqaan hin erre. Ministeerri odeeffannoo Eritiraa Yamaanaa Gabramasqal himannaa masriin Gaanfaa Afriikaatti rakkoo jeequmsaa uumuu fi ajandaa
gidduu seentummaa tarkaanfachiistu jedhuun qaamoleen tokko tokko kaasan himannaa bu'uuraa hin qabne ta'uu isaa marii irratti kaasee ni jiru. Dubbiin isaanii biyya duraantummaan sochii masriin Somaaliyaa keessatti taasifte qeeqee Itiyoophiyaa akka ilaallatu amanama. Itiyoophiyaan xaliyaa dhihoo UN'tti barreessite dhaabbatichi doorsisa irra deddeebii masriin Itiyoophiyaa irratti dhiyeesse akka gurra kennu gaafarteetti. Masriinis xaliyaa UN'n itti ergiteen sababa hidhaa haaromsaan qooda bishaan ishee mirkaneessuudhaaf tarkaanfii barbaachisu fudhachuudhaaf mirga qaba jettee turte.